Bunii manaa naa baasii naa fidi siin jedha. Warri illee na amaneetu waan nama biyyaa ta'eef na amanee na kennameetti waan diraamaa jechuun see edaa mucaan. Sisi amalanii si kelle. Odoo isa ta'e itti kellanii. Hin kennan odoo ni dhaqeefu. Itti hin kennan kan warri hin beeku hin beeku beeku. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtan hin jechaa yoo isin hin jechuudhaan hadha immoo yoo dhimma tokko isiniif qabadhe dhufee jira. Dhimma sanis seenuun dura waan tokko tokko isiniif dhaama. Yuutuubiin abbaa daraartuu haga dhaamaa 100,000 seenuu dide. Moo harkatu mataa hin qaba. Moo anatu yoo Oromoo miti moo warra na daawwattantu Oromoo miti. Kana bichaa na hima. Ji'a kana keessatti harki mataa hin qabu. Subscribe godhii 100,000 galchuu qabda. Ji'a kana keessa yuutuubiin kee 100,000 galuu baannaan wal argina uummata Oromoo. Du'aaf jecha dhufa dhaadhiirta. Wal argina maaliif? Kan ulaalleetu Oromoo maaliif ani Oromoodhaa isin jedhaadha. Yuutuubiin abbaa daraartuu 100,000 yoo hin galinii balaa tokko agarra. Dhugaa isin jedha. Jajjabeessaa abbaa daraartuu faadha. Daraartuu subscribe like share godhaa isin abbaa daraartuu dubbii afaanii isin qabee gara dhimma jettanii ajandaa keessaniitti Amma gara dhimma keenyaatti deebinaa. Washeen beektanii miila kinoo ila kana gubbaa kana bitanii. Dhimma kana Ayyuubii fi Ambassee illee dubbatanii jiranii dhimma kanarra anillee waan tokko qofa dubbachuu barbaadeeti. Washeen odoo bunii fuudhin dura waddi guyyaa shanii ja'aati diraamaa hojjennaa bunii naa yaamnaan jedha. Anillee waanuma inni diraamaa hojjechuu odu se'ee dhaqee fi yaameef ofii mootummaa itti yoo dhufta kanuma taa'ee akkanuma ijii keessa sii qotu. Ka badan basse kama diraamaa hojjetullee isa argine diraama takka qofa hojjete oduu guyyaa ja'a saniis kanuma taa'ee jette salaala washee diraamaan hojjennu riyaan jedhan qoshii. Adaa inni kanaaf yeroo kanaaf adaa inni yeroo hundaayyuu abbaa daraartu yeroo hundaa mee abbaa daraartu kana jechuun akka ol ba'ee dhufaa waa hojii hojjallaadhee qabee siin deemee tiniini bunii manaa naa baasii naa fidi siin jedha. Warri illee na amaneetu waan nama biyyaa ta'eef na amanee na kennameetti waan diraamaa jechuun see edaa mucaan. Sisi amalanii si kelle. Odoo isa ta'e itti kellanii. Hin kennan odoo ni dhaqeefu. Itti hin kennan kan warri hin beeku hin beeku beeku. Mucaan hin hojjenna waan qooshii al takka waan si gisee tokko aga daqiiqaa takka lama isi hojii waa haasofnaa naan jedhe. Kaameraan irraa qaqqabaadhe jedhiseetu. Guyyaa hundaa ammallee galgalaa borullee naa yaam jedha. Ganama subii hoo hirribaa Ati akka inni akkanatti. ati yoo sani akka inni jaalatee mucayyoo tana yeroo Takkitti naqe. yoo sana Inni qoy waa ajjaasaf naannaan takkitti beeka akka mucaan meettii jaalatee fuudhatu. Ati Ganama halkan sa'aatii 12 akka eegise azaanni boosu akkanatti ta'a. Ma Waan hirribaa ka'e dhaqi naa amnaan jira yaadise diraamaa hojjennaa ofii koo hojjetullee isa argatu. Bararaartaa tubbaa hojii kee. Ana garuu hoo isheen gisee Ada beektanii ati dallaala ada ambee bee waan nullee bee. An iddoo isaanii deemaatiin isaan olii fidaa jiru. Amma abbaa daraartuu amma maarree akka atuu baantu ajandaa samoonii kana deemamaa yerullee agarta. Namni dhimma kana dhimma sobaa se'aa dhimma sobaa kijibaa se'anii fi isinillee qabadhee isin dhufe ajandaa kanarratti immoo ila roozaa san hin beektaa. Arga viidiyoo irra arge. Mucattiin tun immoo osheen gaafa duraa gaafa dubbatu Nama takka qabu. Hiriyyaa takka hin qabu jedhe jaalallee takka hin qabu Hojii jedhee kiyya bichaa akka tuu baantu akkana dalachatee ta'a. Mucattii tana irraa inni jaalatee arbaa kamsaa eessa iddoo ishee gaggaragalee horuu mucattii tana. Dallaalli isinii dhiifama abbaa daraartuu dhimma kana immoo amma wanti diqqoo garaana nyaatee dhufee ammallee abbaa daraartuu mucattiin amma tokko viidiyoo inni gadhiise tokko illee makkannisaa jala gadhiise tokko illee hayyoo sanii akka tasaa ta'e asillee hin jiru. Viidiyoo sana argee amma mucayyoo buniin ani waa baay'ee tana waa baay'ee jedhee gorseeraallee. Buniillee karaa viidiyootiillee yoo innillee galee iddoo biraa jira warri innillee warra abbaa daraartuu jira jedheeni mucayyoo isaa wajjin immoo roozii isaa wajjin immoo viidiyoo waraabaa ture. Mucayyoo buniin immoo isiin teennaa jedhee isiin immoo dhuguma waan bassee fa'a warruma abbaa daraartuu san taa'ee waan akkanaa kana hojjetaa jira jarri kunniin illee oduma quba qabu waan akkanaa beekama isa raawwachiisanii jedhanii jettee isin miidiyaa irratti ati waa'ee miidiyaa irratti waa silkii yeroo baay'ee nu hin qabanneef dawalee oshee dhimma akkanaa maaliif kijibde mucayyoo tanaa warra abbaa daraartuu jira maa jetta warra abbaa daraartuu jira maa jetteeni kinoo ati na bira dhufne maal jettee kijibde dheeni ashee oshee diqqoo afaan oshee afaan keessa oli buune waa akkanallee viidiyoo kanallee viidiyoo mucattii jaartii lammataa ofi fidaartu sanallee jaartii tante ta durii eega taate tama durii taatee haaftu malee wanti ati kaamera irra as baaftee jaartii tiya durii hiriyyaa tiya durii jettee as mul'iftuuf maali balleessi viidiyoo kana yoo balleessine immoo hiriyyaa kan keetiin jaartii tanteetiin buniin gargar si ba Ka duri yennoo hirgoodden jaartii kiyya durii tun qabadhee homa takka hin qabu hin jenne. Homa takka hin qabu amma akkasuma irratti badaraartu. Jaartii tana dhiisii viidiyoo akkana waraabin jedhee hiriyyaa buniin gargar si baasa. Buni illee viidiyoo lammataa irratti inni walii hin dandeenye dhimma kiyyarra uumaa sin ga'u naan jedhe ishee. Wanti si galchu hin jiru naan jedhe. Amma immoo deebi'ee buni illee asallaa jira jedhee viidiyoo inni wayii gargar gadhiisee. Anillee garuu gisee mucaan akkasii meettii halkan ka'ee akkanatti naa yaamna jettan meettisa ima hin ganne dheesuma akka badaa jaalate ima nama biraa ima isii ima hin ganne dheesuma shakke garuu edaa mucaan Naa biraa waan jalatu seeti yoo inni mana akkasii. biraa waan jaalatu maaliif seeta? Oshee amala akkanaan qaballee jedhee yaadne garuu edaa mucaan mucaan taate. Ma isii ijee dura dha'uun barbaadu yoo bira dhufu. Yaamsin jedhaa bisillee si Yaam naan azaabsi. jedhe yaadise. Baay'ee dhaqi laa bulii jedha. Ji'a tokko azaaba galee ji'a tokko jannata gala. Akkanatti halkan guutuu maal jettanii hambase. Baay'ee. Akkanatti. Mucaa kanatu maal jettanii amma mee oshee anaallee hiriyyaa amma jettaan. Mucaa kanatu waan akkanaa kana raawwate. Amma abbaa daraartu ati osheen guutumaan guututti sirrii jira moo sirrii hin jiru jettati? Osheen guutumaan guututti sirrii hin jiru. Ati garuu sirri si fakkaata? Waa sirri si jiru fakkaata? Waa hunda bilbila illee itti beera. Osheen sirrii akka hin jirre hin beeka abbaa daraartu. Amma immoo waan tokko tokko dubbii dheeressuu illee hin barbaachisu bire. Namni yeroo ammaa waan gabaabaa fi waan ergaa qabu tokko barbaadaami. Karaa gabaabaatti jarri lachuu nu hiriyyaa turanii buni illeen teennaa oshee illeen ana hiriyyaa gamanumaan immoo buniin immoo manaa baatee baddee inni immoo bo'aa jira jedhe. Dhagaa artaami inni bo'aa jira. Kabajamtoota fi daawwattoonni keenya gisee tokko viidiyoo gisee dura wali odoo wali fuudhee wal jaalatan tokko hin jira bootee inni bo'u tokko illee hin jira qo'aas ni mul'isa. Abbaan daraartuu fa'aa dhufanii abbaan daraartuu dhugaa fide. Wayinee wayinee. Abbaa daraartuu. Maashaa Allah. Abbaa daree dhuftee. Taa'e. Kannaan kijibsoo baay'eedha. Egaa ani abbaan daraartuu. Taa'ime. Jechuun ati naan bilbillee jechuun beektu ati kun duraan na dabaltaa maal achi dhaqee ani si yaamuudhaa fi mana keessan abbaa daraartuutiin diraamaa wayii dalage jedheeni diraamaa wayii dalage jedheetiin abbaan daraartuun fidee jedheen kolfin kolfin akkamatti nagaami jirtaa qilleensi biyya kana akka abbaa daree akkamiin ilaaltu bannaati. Maal abbaan daree hojii diraamaa dalaguudhaaf inni mana kadhatee si dhufa si yaama hojii hin dalaganii diraamaa. Moo diraamaas dalaguu hin barbaanne? Baay'ee illee daddalagu dalagee illee hin beeku si jamma. Maa? Nagaa mireeti? Nagaa wallahi. Hin badde. Sila maa inni kaameeraa. Taa'e viidiyoo xiqqoo waraabaa jirra. Utuma viidiyoo waraabaa jiru inni jidduun isa yaama Sila jedhee. diraamaa nurra dalagaa ta'u. Lak lak. Asuma xiqqoo viidiyoo inni waraabaa jiru. Dhugaan kee dhugaadha. Mul'atee ifa jira. Maal adaati dallaala jidduu deemaa taate. Amma ila ayyee abbaa daraartu amma waan guddaa illee haasa'urraa waan numa xiqqoo gabaabduu haasa'anii uummatatti waa wayii acir gootee yookiin gabaabsitee shoo akka ati itti isaa short and brief gootee uummata himuu fi wanti dheera ta'uu qabu hin jiru mire gabaabsitee uummata biraan ga'u. Tokko amma wanta isin jechuu barbaade abbaa daraartu osheen amma kallattii sirriirra jira moo sirriirra hin jiruu jettaati akka yaada keetti. Guutumaan guututti osheen kallattii sirriirra hin jiru. Guutumaan guututti. Kanaafuu mee amma abbaa daraartuu kunoo buni illee manaa baatee baddee jirti. Kunoo inni illee akkuma viidiyoo irratti hojii ilaalaa turre mana keessa taa'ee bu'aa ture. Buniin immoo karaa deemte kunoo yoo isin karaa deemtu illee viidiyoon baaftee bakka kana jirti isiin beekamu agadha. Warra naannoo keenyallee kagaltee asitti argine tokko illee hin jiru. Amma immoo ati maal jettaan abbaa daraartuu? Dhaamsa yoo qabaatte jara kanneen lamaaniifuyyuu buniifillee osheefillee yoo dhaamsa qabaatte gabaabsiituma gamanumaan gara viidiyootti short godhii fi dabarsiif. Anillee dhaamsa tokkittii qabaa. Dhaamsa seeraan na dhageeffadhaa. Atillee buniin gara muluu garaa jabaatteeti biraan deemini. Washeelleen eegata jaartii qabaattee jaartii lammataa ofitti asii of hin fidini jaalala keessanii seeraan jaalala keessaa haaromsitanii nagaa hojii jiraachuu hin dandeettanii ati. Asillee buniin garaa jabaattee biraan deeminiti walitti dachaati na seeraa hojii jiraadha isin jedha. Ammaanillee woshii ana olii siif fide waan ta'eef siif bunillee ana olii siif fide waan ta'eef maqaa kiyya na nyaatiniiti. Ilmi namaa kamuyyuu dogongoruu ni danda'a. Saniifuu isin hin dogongorinaatiin nagaa walitti dachaatiin hojii jiraadha. Asillee buniin garaa jabaattee akka biraan badini. Dhaamsa kana qofa qabaan. Baay'ee kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, akkuma abbaa Daraartuu amma jechuu barbaade, viidiyoo samoonni kana deemaa jiru abbaan Daraartuu baay'ee gabaabseetuma isin ibse. Amma abbaan Daraartuu gabaabbinumatti wanti inni jedhuu barbaade tokko guddaan maali? Ilmi namaa tokko hin dogongora, osheellee itti fakkaatee waa sani raawwatuu danda'a yookiin yeroo sanitti si fakkaatuu danda'a. Buni illee tana viidiyoo irratti illee gorsaa ture argitanii miti? Sa'aatii inni galetti ol illee hin hidhiin, amansiisi, akka lattii karaa inni si amanuu danda'uun amansiisi, manaan illee hin bahin jedheenii ture. Yaa'u isii illee hin baatee deemtee, inni illee akkuma argitan immoo mana keessa taa'ee boo'icha kallattii boo'icha gara garaa mul'isaa ture. Yaa'u isaanillee dhaamsa hin qabu, isaallee boo'icha akkanaa maaliif irraan malu? Dogongoraatillee dogongora keessa seentee dogongoraati goota santu kana si godhe. Yoo an dawwaluuf san immoo dhimma kiyya maaltu si ga'e, dhimma kanaaf naaf dawwalte naan jedhaa na qeeqaa na arrabsaa ture. Yaa'u wanta akkanaa akkasirra ga'u immoo ilma dhiiraa taatee beekuun kan kee dirqama. Ila dubartiin Oromoon akka jedhu laman beektu takka wallaaltu jedhan. Ka isii itti fakkaate ati isii bira hin jirtu, bakka ati jirtu immoo irraa bassee yookiin irraa abbaa Daraartuu jirattee sobdee tokko qabadhu qaba isheen. San booda immoo odoo isii bira jiraattee tuuyyuu footoo bilbila silkii kan kee keessa akka agartuutti dubartiin akkasii amanne beeka. Dhugaa Rabbii siin jedha. Inni biraa immoo ati biyya biraa teettee, isii achi Adaama gattee, ati biyya biraa teettee viidiyoo hojii waraabaa tanuuf viidiyoo hojii waraabaa akkamitti si amanti yoo namni kun? Dhugaa Rabbi sin amanu. Wanta sirriin goonee fi atillee sammuu kan kee of amansiisi. Kadhadhu siin jedha bakka. Kadhadhuun illee yoo hiriyoonni kan kee yoo dandeenye akkuma wal lolle sanitti illee lafnu yaa waan akkuma siin jedha san waan badaa siif illee yaadu ishee waan ta'eef ammallee jaalalaa yoo hojii jiraattan natti tola malee wanti isin yoo gargar baatanii na gammachiisu tokko illee hin jiru akka kiyyatti je. Kanaaf osheen ati immoo tasgabbaa'itiin maaliif haadha tan teeti namni si caalaa itti dhiyaatu hin jiru. Dawwalii amansiisi, silkima gize 100 dawwalii caqacceqe, koottuu galii haadha manaati mangistiiti qaaliiti jedhiin, an bakka san gate san dagadhe jedhiin. Maaltu mana keessa taa'ee si boochisa? Bakka dawwaliif bilbila. Kanuma isin jechuu barbaada. Ati immoo buniin immoo buniin dogongorini. Mucaan kun tarii waan akka seenaatitti yookiin waraabbatee kaatuu barbaada ta'aaf waraabee waan isaallee agarsiis naan galle. Atillee buniin tasgabbaa'ii biraa fagaattee illee yaada biraa keessa illee of seensisini. Ati immoo namni yaa'u waa hundaafuu walii himuun dirqama. Namni yeroo ammaa immoo waan gaarii sitti himullee hin jiru. Kanumaaf ati immoo mee tasgabbaa'ii siin jechuu barbaada. Gabanumaan immoo kabajamtootaa fi daawwattoonni keenya warri faanaa turtan, warri dhimma kana beektan immoo yaada keessan comment irratti yaada gaarii jara kana walitti araarsu jedhaatiin, walitti haa deebisu jedhaatiin comment gaarii barreessaa. Subscribe, like, share godhaadhaan viidiyoo akkuma abbaan Daraartu jalqaba irratti isiniin jedhe immoo subscribe torbee yookiin ji'a tokko keessatti 100,000 akka galchitan isiniin jedhee jira.